Obbolummaa cimsuun ajaja nabiiti. Diiniif wal jaallachuun xaariiqa nabiiti. Wal jaalalli diinii karaa jannataati. Tanaaf jabeeffachuun dirqama nurratti. Obbolummaa jechuun barfaaya jiruuti. Obbolummaa jechuun barfaaya jiruuti. Obboleessi kheyrii daagalee jiruuti. Kheyrii waliif yaadaa gaachana rakkooti. Tanaaf tuqaamuun tee akkamiin taati? Jaalalti tee onnee tiyyaarraa burqiiti. Jaalalti xiyyaafte ohoo taanaan diinirratti. Jaalalti xiyyaafte ehee taanaan diinirratti.